Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota FIB nagaan keenya kabajaaf jaalala iddoo jirtan maratti sinaa qaqqabu siniin jecha kun qophii utubaa biyyaati. Qophiin utubaa biyyaa guyyaarraa kan irratti xiyyeeffatu COVID-19 fi yookaas COVID-19 fi dinagdee addunyaa akkasumas kan biyya keenyaallee kan keessatti ilaallu qophii adda ta'e qabadhee isiniif dhiyaadheera. Qopheessaan sagantaa kanaan Daani'el Tasfaayiiti. Keessummaan koo har'aa Pirezidaantii Waldaa Hayyoota Dinagdee Oromiyaa fi Hayyuu Dinagdee kan ta'an Dr. Guutuu Teessooti. Isaanii wajjin turtii taasifna hanga xumura qophii keenyaatti waliin akka turtan gamanumaan isin yaadachiisa. Ogeessi kaameraa kootii Seenaa Lammii na wajjin jira. Turtii gaarii. Dr. Waamicha keenya kabajanii baga nagaan gara studio FIB itti dhuftan isiniin jenna ulfaadha. Baga nagaan nu eddeen isinis. Egaa mariin keenya guyyaa har'aa dhimma dinagdee addunyaa kanaa fi akkasumas immoo kan biyya keenya maal fakkaata wanti ta'uu qabus immoo mala formaati biyya keenya akka hayyuu dinagdee tokkotti maal ta'uu qabaasa jedhu walii wajjin kan irratti mari'annu ta'a. Egaa mee akka walii galaatti jechuudha erga COVID-19 addunyaa kana irratti mul'ateeti dinagdeen addunyaa kana akkamitti ilaalaa jirtu? Baay'ee galatoomii egaan COVID-19 kun addunyaa kana irratti erga dhohee booddee dinagdeen addunyaa kana seenaa keessatti sadarkaa irra geessee hin beekne irratti ga'aati jirti. Yeroo hundumaa baroota keessatti dinagdeen addunyaadhaa ol ba'ee gabbu'uun amaluma isaati. Yeroo recession kan jennu hin jira. Akkasumas immoo yeroon boom jennus immoo hin jira. Yerootti guddatee dinagdeen biyya tokko yookaan dinagdeen addunyaadhaa wal duukaa sadarkaa guddaarra ga'u jechaadha. Kanaaf bu'aa ba'iin seenaa amma dinagdee addunyaa keessatti amalaa isa jedhuufan. Egaan seenaa akkasii keessatti dinagdeen addunyaa kana rakkoo keessa kan iseen yookaan yeroo recessioniin kan dhadhalatan yaadachuu hin danda'ama. Bara 1914 kaasee bara 1918 akka lakkoofsa addunyaatti yeroo loliisa addunyaa isa lammaffaa akkasumas bara 1929 hanga bara 1933 yeroo Ameerikaa fi Awurooppaan depressionii guddaa keessa galan the Great American Depression isa jedhamudha. Dhiyeenyuma kanallee bara 2007 kaasee 2008 addunyaan keenya rushin financial crisis guddaa keessa galte wantoota yaadatamanidha yookaan recessionii gurguddoo addunyaa keenya keessatti ta'an keessaa kan yaadatamanidha. Rakkoowwan waggoota kana keessa yookaan baroota sana turanii hojii dhabdummaa fakkeenyaaf persentii 26 dabaluudhaaf waggaa 3-4 fudhachaa ture. Oomishaaf oomishtummaa hanga persentii 20-30 gadi buusuudhaaf waggaa 3-4 fudhachaa ture. COVID-19 garuu erga dhufee booda wanta adda isa godhu baay'eetu dhalate. Maalidha? Tokkoffaa al tokkotti addunyaa waliin ga'e rakkoonsaa. Kun tokkodha. Lammataa baay'ee saffisaan kan inni qisaasama dinagdee addunyaadhaa kan inni fide. Wantoota waggaa 3-4 kanaan dura fudhachaa turan COVID-19 keessatti garuu 7 caalaatti hin fudhan sadarkaa dinagdee addunyaadhaa gidiraa keessa galchuudhaaf jechaadha. Biyyoota gurguddaa akka Awurooppaadhaa, biyyoota akka Ameerikaa yoo fudhatte hojii dhabdummaan ji'a 1-2 gidduutti persentii 20-30 yeroo inni itti ga'eetu jira. Hanga ummata miliyoonii 26 hanga miliyoonii 30 hojii dhabdummaan Ameerikaa keessatti illee kan galmaa'e jechuudha. Kanaaf COVID-19 rakkoo dinagdee inni addunyaa kana irratti fide seenaa imala dinagdee addunyaa keessaa addaa kan jedhuudhaaf. Kanaaf egaan dinagdeen addunyaa har'a maalirra jirti isa jedhuu fi tokkoffaan hojii dhabdummaadhaan seenaa addunyaa kanaa keessatti sadarkaa guddaarra ga'ameeti jira. Oomishi industirii kan qonnaa fi kan tajaajilaa seenaa addunyaa kana keessatti isa xiqqaarra ga'eeti jira. Qaala'insi jireenyaa keessumatti essential products jedhanii fi sadarkaa addunyaa keessatti baay'ee yeroo itti ol ka'eetu jira. Egaan COVID-19 rakkoo dhukkubaati, rakkoo hawaasummaati, rakkoo dinagdeeti, rakkoo xiinsammuuti, rakkoo qabeenya uumamaaf rakkoo siyaasaa ta'eeti kan inni jiru. Kun rakkoowwan kanaan dura turanirraa bifa gurguddoo akkasii qabaachuunsa adda kan isa godhudha. Tole haala amma keessa jirru kanaan jechuudha Itoophiyaan gaaga'ama dinagdee yookaas immoo economic recession period keessa galtee jirti jechuu dandeenya.
Itoophiyaan gaaga'amsa dinagdee keessa galtee jirti ni jedhu eeyyeedha. Garuu gaaga'amsa hamaa ta'e keessa galtee jirti ni jedhu akka Awurooppaan miidhame, akka Ameerikaan miidhame yookaan Chaayinaan miidhame balaa guddaa keessa galuu dhiisuu dandeessi. Garuu seenaa Itoophiyaa keessatti rakkoo gaaga'ama dinagdee ishee mudata keessaa kun tokko jedhamee yaadamuutu danda'ama. Maaliifitu gaaga'ama hamaa keessa hin galle ammasa jedhuu fi bu'uurri dinagdee biyya kanaa qonna. Qonni harka dhibba keessaa harki 85 uummanni keenya kallattiin alkallattiin qonnaatti hirkateeti kan inni jiru kun tokko. Egaan qonni kun immoo kan inni ture utuu COVID-19 kun hin dhalatin yeroo qotuu, yeroo haamu, yeroo makaruuf, yeroo galchachuu kan ture. Amma onkoloolessa booddaattis utuu COVID-19 kun addunyaa irratti hin dhohin kan inni ture. Kanaaf qonna biyya keenyaa rakkoo COVID-19 irraa kan ka'e gaaga'amsa hamaan irra hin geenye. Haa ta'uti garuu qonni keenya kan isa mudate maalidha? Oomishame kun baay'eensa gara biyya alaa dhaqa. Bunni oomishame, saliitii oomishame, baaqelaan oomishame, atariin oomishame, jimaanis, kuduraaf mudurri kun hundumtuu gabaa biyya alaatti kan isaan dhaqu. Kan nu mudate dinagdee kana keessatti exportable item warra ta'an kan hanga barbaachisu biyya alaatti erguu irratti rakkoon mudatee jira. Haa ta'uti garuu sadarkaa maatiitti, sadarkaa biyyaatti qonni amma waggaa kana amma yeroo qonnaatti gallee jira gaaga'amsi amma gana fuula keenya dura kan inni jiru. Kanaaf egaan kan Awurooppaadhaa, kan Ameerikaadhaa tajaajila irratti hundaa'e dinagdeen isaanii. Kan Chaayinaadhaa industirii irratti hundaa'e. Industirii kana kan all of a sudden rakkoo hamaa keessa galee jechaadha. Egaan qonni keenya hin miidhamne jechuun haa ta'uuti garuu dinagdeen Itoophiyaa hin miidhamne jechuun. Dinagdeen Itoophiyaa harki 42 tajaajila service sector isa jennuudha. Service sectoriin kun maali? Barnoota, hoteelaa, turizimiidha, daandii xayyaaraati, tajaajila garaagaraa biyya keessatti kennamuudha. Gaafa COVID-19 Itoophiyaa galee immediately kan rakkoo hamaa keessa gale service sectoriidha. Haa ta'uuti garuu service sectoriin Itoophiyaa uummata Itoophiyaa kan inni carraa hojii uumu persentii 20 gadi. Kanaaf service sectoriin GDP biyya keenyaaf guddaa hagumaachuyyuu malee qonnarra manufacturing irra caalee hagumaachuyyuu malee carraa hojii uumuu keessatti garuu persentii 19 fi 9 ibsaa gadi. Kanaaf egaan service sectoriin baay'ee miidhameera, GDP'n keenya baay'ee miidhameera, carraa hojii dhabuu keessatti garuu shoorri isaa hanga tokko gadi bu'aadha. Maaliif harki 73 carraan hojii biyya kanaa qonnaaf qonnaa hojii waan walitti hidhatee jiru keessa jira. Kanaaf egaan dinagdeen biyya keenyaa hanga tokko gaaga'ama keessa kan inni galaa jiru gara recession irraan gadi kan inni eegalle ji'a kana keessaa fi ji'oota fuula kee dura dhufan keessa ta'a. Tole amma biyya kana keessatti jechuudha yeroo ammaa kana Itoophiyaan amma gara industiriitti kan isheen seenaa jirtu small scale business warri ta'an amma biyya kana keessatti jechuudha waanuma xiqqaarraa kaanii yoo fudhannee ilaalle jechuudha amma namootumti mana puulii kireessanii yookaas immoo hojjetanii namooti mana ispoortii qabanii baay'een isaanii immoo hojii dhaabaniiti kan isaan jiran kunillee waan xiqqaa miti jechuudha namooti mana rifeensaa fayyadaman illee hojiin xixiqqaan akkasii kun amma yeroo ammaa kana keessatti jechuudha namooti kana hojjetanii jiraatanii kanaan maatii isaanii geggeessan tajaajilanii yeroo ammaa kana keessatti jechuudha yaaddoo guddaa keessa kan isaan jiran kunillee biyya kana keessatti jechuudha gaaga'ama xiqqaa fakkaatamanii gaaga'ama fiduu hin danda'u. Baay'ee sirriidha. Gaan COVID-19 rakkoo hamaan ni uume keessaa maddi galii isaanii xixiqqaadhaaf maddi galii isaanii yookaan harka garafaanii yookaan galii guyyaa torbanii ijaarratti warra hundaa'e kana rakkoo hamaa keessa galcheeti kan inni jiru. Maaliif COVID-19 keessumatti biyya akka Itoophiyaa kana keessatti carraan hojiidhaa harki caalaan sektara informaal jennu kanaadha. Persentiin 70-80 informaal sektariidha kan inni jiru. COVID-19 kun gaafa dhufu immoo informaal sektarii kanarratti kan inni qisaasama hamaa kan inni fidu. Egaan namoonni hojii construction keessatti hojjetanii madda galii argachaa turan. Akkuma jette waan madda galii xixiqqaa ba'aa baachuu danda'u ta'a namaa ergamuu ta'uu danda'a. Hoteela keessa namaaf qaxaramanii hojjechuu ta'uu danda'a. Akkuma mana puulii mana nagada xixiqqaa kana keessatti kan hirmaatan ta'uu danda'a. Isaan kanarratti qisaasama hamaadha kan inni fideeti jiru. Egaan warra akkasiiti. Warri carraa hojii guddoo biyya kanaa baatanii jiranii isaaniin rakkoo hamaa keessa galcheeti jira. Madda galii isaanii
biizinasiin isaanii kun wayyaa'ee dandamatee keessaa ba'uudhaa fi liqa argatanii wayyaa'uu gabaa argatanii babal'ifachuu irratti qisaasama hamaa keessa galeetii jira. Biyya kana keessatti manufacturing industry ni jedhamu kuni hanga persentii 28 ga'eetii jira contribution inni dinagdee biyya kanaatiif qabu. Isa keessaa harki caalaan small scale manufacturing business warra hojii sibiilaa hojii mukaa kan blokeetii waan garaagaraa oomishuudhaani hojii manufacturing hojii constructionitti shoora guddaa kan taphatee jiru. Egaan COVID-19 gaafa dhufu warra kanatu daaraatti dabale. Warra kana gaafa daaraatti dabalu gaan warra hojicha irratti bobba'an warra achi keessa qaxaramanii hojjetan warri galtee dhiyeessaniif warri oomisha kanachi fuudhanii tamsaasan raabsan gurguran hundumtuu cheenii kana qabateeti kan inni balaa hamaa keessa galee jiru. Kanaaf walumaa galatti maal jechuu barbaadeetanii madda galii xixiqqoo irratti kan hirmaatan rakkoo dinagdee hamaa keessa galanii akka isaan jiranii beekamaadha hubatamaas kan jirudha. Kuni gaamma furmaati isaa maal ta'uu qaba? Furmaati kana gaa maal ta'uu qaba inni jedhu waa baay'ee of keessaa qaba. COVID-19 addunyaa kanarraa waa adda isa godhu sila kaasitan ture. Rakkoo dhukkubaati. Rakkoo xiinsammuuti. Rakkoo hawaasummaati. Rakkoo dinagdeeti. Rakkoo siyaasaati. Furmaata COVID-19f akka rakkoo dinagdee kan biraa sulula'aa ta'ee cululuqaa ta'e tokko tolchuun hin danda'amu. Sababii isaa maali? Rakkichi rakkoo fayyaati. Mallattoon isaa garuu dinagdee irra jira. Mallattoo tiriitii goonaa jechaadha. Gartee dhukkubii kee waan biraadha mataa si bowwaafataa qoricha mataa bowwuu yoo itti fudhattee sitti fooyyessa garuu sin fayyisu. Kanaaf egaan rakkoon furmaata COVID-19f tolchamu baay'ee intigireetidii kan ta'edha. Inni tokkoffaan furmaati isaa hojii dhukkuba kana to'achuu keessatti hojii hojjetamu kallattii mootummaatiin hojii guddaan kallattii miti mootummaatiin hojiin guddaa jabaatee itti fufuu danda'utu irra jira. Dhukkubi kun hin to'atamu taanaan tatamsa'inni isaa dafee to'annoo jala hin galu taanaan furmaata dinagdee kamiin yoo fiddeeyyuu gargaarsiti yookaan wayyaa'in itti fiddu baay'ee yaraadha. Kanaaf inni jalqabaa dhukkuba kana to'achuu keessatti hojiin hojjetamu jabaatee itti fufuutu irra jiraadha. By the way hojiin dhukkuba kana to'achuuf hojjetamu hojii fayyaa duwwaa miti dinagdees of keessaa qaba. Hin ijaarta, hin bidda, hin gurgurta sababa ta'ee fi dinagdee sochoosuudhaaf humna qaba. Dhukkubicha duwwaa to'achuudhaaf duwwaatu hin ta'in jechuudha. Kanaaf government fiscal expenditure inni jennu kun keessumatti health careedhaa fi hojii dinagdeetis hojii fayyaatis. Kanaaf kallattii sanaan hojiin jiru jabaatee hojjetamuunsaa warroota xixiqqaa kanas fayyaduu keessatti galaa tokko. Kan biraa hojiiwwan madda galii yaraadha jennu kuni bifi isaanii adda adda, amalli isaaniis adda adda. Manni puuliitii fi hojiin constructionii adda adda. Manni galgala keessatti sirbaa bulanii fi manni oomisha wayii akaanii raabsan neechariinsa adda adda. Kanaaf egaan isa kamtu dinagdee biyya kanaatiif bu'uura. Isa kamtu maatii baay'ee baata. Isa kamtu carraa hojii baay'ee uumanni jedhu neechariinsa ilaalamee gargaarsa maalii barbaachisa? Liqatu barbaachisa? Hidhata gabaa uumuutu barbaachisa? Galtee dhiyeessuufiidha. Kan galtee dhabanitti inputiitu hin jiru. Kaleessa ni Dambidollooraa dhufuuf kaleessa ni Harargee dhufuuf hamman dhufuuf maaliif imalli hin jiru daandii irratti rakkisaadha achi oomishee kan ergus akkasuma rakkoo keessa jira sabati. Kanaaf rakkoon isaa rakkoo galteeti. Rakkoon isaa rakkoo gabaa dhabee eegumsa barbaada inni jedhu kuni qoratamee kallattii mootummaatiinis miti mootummaatiinis gargaarsi barbaachisu godhamuufitu irra jiraadha inni tokko. Kan biroon isa kana gaan targeted credit kan jedhamutu jira. Inni kun maalidha? Maalidha rakkoon kee? Warra akkasii kun by the way mana baankiitti liqan argatan. Liqa biyya kana kan argatu warra big industry keessatti untanaata. Warra sadarkaa olaanaa duwwaa irra jiranii. Warra akka microfinance immoo kan liqeessan warra harka qalleeyyii birii 5,10,000dha. Warri kun financial sector keessatti the missing middle jedhamu. 500,000 barbaadu, miliyoonii tokko barbaadu, 200,000 barbaadu, miliyoonii 2-3 duwwaa barbaadu. Kanaaf baankiin warra kana liqeessuun barbaadu maaliif operation cost isaatu guddaadha. Egaan kallattii faayinaansiitiin targeted kan ta'e, affordable kan ta'e fi sustainable kan ta'e liqa isaan barbaachisu mijeessuufiinis hojii tokko ta'uu mala bisa jedhudha. Hidhata uumuufiin baay'ee barbaachisaa ta'uu mala. Keessumatti warra akkasii rakkoon isaan gabaa keessa jiru maalidha? Market linkagein qaban. Asitti oomishtaa mana farniicharii gaarii tokko qabdaa garuu hidhata gabaa hin qabdu.
kuduraaf muduraa gaarii raabsuu dandeessaa hidhati gabaa kee baay'eeraadha. Nyaata gogaa kana dry food isa jennu dhiyeessuu dandeessaa lafti itti tamsaastu garuu maarkeetii linkeejiin kee si jalaa gadi bu'uu danda'u ta'a. Qonna magaalaa qabda ta'a. Qonna magaalaa kan lafa gatiin gaarii itti ba'utti geeffachuu. Isa kanaaf hidhata gabaatu barbaachisa yoo ta'e teknooloojii isaan barbaachisuu danda'a kan ittiin geejiban kan ittiin paakii godhan. Warra akkasiitu isaan barbaachisa yoo ta'e inni kun ilaalamee liqa isaan barbaachisuuf gargaarsa isaan barbaachisu godhamuufiini bara COVID-19 kana keessa akka isaan dandamatan market functionality yookaan immoo sochiin gabaa utuu hin citin akka inni itti fufuu godha. Kanaaf furmaati isaa waa tokko waa lamatu hin ta'in waan baay'ee amala rakkochaa irraa kan ka'e furmaati inni barbaadus baay'ee integreetedidha isa jedhuuf. Tole kan biraani Afrikaan gabaasii garaagaraa qorannoo garaagaraa akka argisiisanitti Afrikaan biyyoota ardiin Afrikaa kun jechuudha guutummaatti namni miliyoona 20 ol beela'uudhaaf akka inni jiru jechuudha. Sababa COVID-19tiin wal qabatee kan kaasan jiru. IMF immoo dinagdeen addunyaa kanaa dhibbentaa 9 akka inni gadi bu'uudhaaf jiru kan isaan tilmaamanii jiranii. Muummeen ministeeraa Abiy Ahmed immoo bakka bu'oota mana maree bakka bu'oota uummataatiif ibsa kennaniini bara kana keessaa dhibbentaa 6 guddina galmeessuuf Itoophiyaan akka isheen jirtu kan isaan dubbatan. Inni kun akkamitti wal simee deemuu danda'a? Waliin simu baay'ee wal dhiita. Wal dhiita isa kana beekuun baay'ee barbaachisaadha. Afrikaan rakkoo hamaa kanaan dura keessa galtee hin beekne keessa galaati kan isheen jirtu. Sababa garaagaraa baay'ee qaba. Tokkoffaan Afrikaan maddi galii ishee yookaan maddi dinagdee ishee kan ta'e tokko diyaaspooraa isheeti. Diyaasporaan ishee fakkeenyaaf sadarkaa Afrikaatti biyya alaatii lammii qabaachuun Naayijeeriyaan tokkoffaarra jirti. Itoophiyaan lammaffaarra jirti. Masriin sadaffaarra jirti. Akkasuma akkas gajjechaa amma Yugaandaatti deemuu dandeessa biyya alaatii qabaachuun. Kanaaf madda sharafa galii biyya alaa maatii gargaaru investimentii biyya keessaa daldala biyya keessaa deeggaruu keessatti diyaasporaan ishee biyya alaa jirantu gargaara ta'a. Har'a garuu diyaasporaa ishee biyya alaa jiran ifii isaaniitiyyuu carraa hojii dhabuu stay home irra jiru sababa ta'ee fi Awurooppaadhaas Ameerikaadhaas even Middle Eastiidhaas kanarra jira sababa ta'ee fi sharafa biyya alaa argachuu maallaqa argachuu diyaasporaan gumaacha inni godhu keessatti sadarkaa gadheera gadi bu'aatii jira kun tokko. Lammaffaa hirkattummaan dinagdee Afrikaadha qonna. Qonni immoo amma industiriif tajaajila taanee qisaasama hamaa keessa kan galaa jirudha. Amma Chaayinaan waan oomisha qonnaa sirraa fudhattuuf hin qabdu. Maaliif warshaan see cufaadha sababa ta'ee fi sirkaa muuzii fudhattee piroosesii gootee paakii gootee gurguruudhaaf hin qaban. Kanaaf oomishi kun immoo maaliin qabu? Faasilitii jabaan qabu sababa ta'eef waggaa tokko lama kuusuu hin dandeessu. Agartee oomisha industirii waggaa 10 kaa'uu dandeessa. Oomisha qonnaa garuu torban 2-3 kaa'uu dandeessu Afrikaan. Kanaaf qonni ishee qisaasa kadirraa fudhatu gaafa dhabamu gabaan qonnaa gaafa gadi bu'aa deemu wiirtuu dinagdee Afrikaa kan ta'e hamaa keessa galaati jira. Sadaffaan bu'uura dinagdee Afrikaa kana yoo ilaalte gargaarsa. Gargaarsa biyya multilateral companies kan jennu kan akka IMF kan akka World Bank kan akka African Development Bank baankoleen garaagaraaf dhaabbilee gurguddoon akkasii gargaarsa isaan godhaniinitu rakkoo misoomaa keessa ba'aati jirti. Yoo bu'uura misoomaati yoo ta'e yoo hojii fayyaa hojii barnootaa hojii qonnaati yoo ta'e kan ittiin caalaa hojjetamaa deemu maalidha gargaarsa warra akkasii irraa kennamuufidha. Akkasumas gargaarsa biyyootii irraa kennamuudha Awurooppaa, Ameerikaa, Eeshiyaa irraa kan kennamuufidha. Har'a biyyoonni kun iyyuu ifi isaaniitii rakkoo hamaa keessa kan isaan jiran. Kanaaf Afrikaa akka kanaan dura harka guutanii gargaaruun salphaa hin ta'u. Ifi isaaniitii Ameerikaan tiriliyoona 2 ol ba'eeram biyya ishee gargaaruuf jechaadha. Warra akka Jaapaaniin yoo fudhatte already 1.3 tiriliyooniin dhumeera. South Korean illee akkas. Kana jechuun maal jechuudha? Qabeenya qaban, badhaadhina qaban, rakkoo amma keessa jiran bahuudhaaf ofirratti investii gochaa jiru. Isa kanaaf Afrikaan gargaarsa ta'e yeroo kana keessa argachuun baay'ee ishee rakkisaa ta'a jechuudha. Kanaaf egaan hidhata daldalaa, daandiin xayyaaraa hojjechaa jiru, sarviis seekteriin gadi bu'aatii jira. Kana kanaan wal qabatee dinagdeen Afrikaadhaa rakkoo hamaatti asiichi deemaatii jira jechaadha. Egaan rakkoo kana keessatti silumayyuu utuu COVID-19 hin dhufinii dinagdeen addunyaa kanaa guddinni isaa kan gadi bu'u raagameeti jira. Dinagdeen Afrikaa immoo guddina kanaan dura galmeessaa ture akka hin galmeessine raagameeti jira. Biyya sana keessaa tokko Itoophiyaadha. Fakkeenyaaf dhaabbati baankii idil addunyaas ta'e IMF'n COVID-19 kun utuu hin dhalatiniin dura Itoophiyaan yoo baay'ee guddachuu dandeesse persentii 6% jedhama.
COVID-19 gaafa dhufu service sector ishee biyyoota dabaleeti jira. Daandiin xayyaara Itoophiyaa already kisaara arga galmeessu jalqabee ji'a lama ol. Bakka itti balali'u iddoo 129 keessa 80 already kaaseeti jira. Kana jechaan maal jechaadha? Bu'uura dinagdee keenya wanti ta'an hundumtuu gadi bu'anii jiru jechuudha. Kanaaf bara amma keessa jirru kanatti persentii 6 guddachuun hin danda'amu. Tokko. Garuu ibsa isaanii keessatti muummeen ministeeraa jechuudha kan isaan kaasanii daandiin xiyyaara Itoophiyaa baay'ee akka inni daandii xiyyaara iddoo biraa caalaa akka inni galii argamsiisaa jirutti kan isaan kaasanii turan. Gabaasuma daandii xiyyaara Itoophiyaa yoo ilaalle ji'a tokko dura miliyoonii doolaara Ameerikaa miliyoonii 500 kassareedhe. Isa keessaa ba'uudhaaf akka furmaataatti kan fudhame tokko isa uummata ittiin fuudhanii imaalchisan gara kaargootti jijjiiruudha. Gara kaargootti jijjiiramee daandii xiyyaara Itoophiyaa xiqqoo ishee dandamachiisuu danda'a. Kasaaraa keessaa garuu isa baasuu hin danda'u. Maaliif daandiin xiyyaara Itoophiyaa nama duwwaa imaalchisuurraa kan inni argatu kaargoodhaan kan inni geessurraa baay'eedha kan caala kan inni argatu tokko. Lammata namni gaafa dhufu hidhatatu jira daandii xiyyaara Itoophiyaa wajjin wal qabatee madda galii gurguddoo kan ta'an. Kanaaf warroonni madda galii ta'an daandiin xiyyaara kun madda galii isaa daayiversifaayi godheera. Wantoota sun hundumtuu madda galii kan isaan dhabanii kan isaan dhaban. Kanaaf daandiin xiyyaara Itoophiyaa kasaaraa keessa hin galu ni jedhu gabaasuma daandiin xiyyaara Itoophiyaa baasee wajjin wal dhiite kun tokkoffaadha. Sila dubbadheera wiirtuun dinagdee keenyaa maali qonna biyya alaatti argina. Biyya alaatti arginu taanaan dinagdee Itoophiyaa hin miidhamu isa jennu hiikan qabu. Lammaffaa dinagdeen Itoophiyaa tajaajila sarviis sektariidha. Hoteeliif tuurizimiidha. Hoteeliif tuurizimiin biyya kana keessa hin jiru. Rakka amma 5 star hoteeliin biyya kanaa baay'een isaa cufameera. Renovation irra jiru ji'a 2-3 ta'eera. Hanga ji'a tokko duraatti gabaasa harka koo ture hoteelli 29 ol containment centerii ta'aniiru. Tajaajila hoteelaa dhiisanii. Abbootiin qabeenyaa kun gorsa dinagdee barbaachina bira dhufaa jiru. Sadarkaa isaa irra jiran beekaa jechuudha. Kanaaf sarviis tajaajila geejjiba tokko biyya kana keessatti awutoobisiin kaleessa nama 50 fe'ee beegii dhaqu har'a nama 25 caalaan eeyyamamuuf. Kanaaf sarviis sektarii keessa rakkoo hamaan jiru beekamaadha jechuudha. Manufaaktcharingiin Itoophiyaa fudhannee yoo ilaalle sila dinagdee keenyaaf persentii 15 gadi kan inni gumaachu. Manufaaktcharingiin yoo konistiraakshanii itti daballe hanga persentii 28 dhaqa. Manufaaktchariin biyya keenyaa hirkattummaan isaa manufaaktcharingii Chaayinaati. Hirkattummaan isaa galteen isaa kan inni dhufu Chaayinaa irraati. Awurooppaa fi Ameerikaa irraati. Har'a galtee isaa argachuudhaaf qisaasamaa galee keessa jira. Oomishni industirii keenya baay'eensaa keessumatti industiriyaal paarkii wajjin wal qabatee kan dhufe oomisha kana industiriiwwan biyya alaa jiraniif erguudha. Gabaan biyya alaa hin jiru. Erga industiriinis miidhameera ta'ee erga sarviis sektariinis hamaa gadhee keessa galeera ta'ee qonni keenyas gidiraa hamaan itti dhufaa jira ta'ee guddina kana saffisaan guddachuu dandeenya yookaan persentii guddaa akkasiitiin guddachuu dandeenya jedhanii raaguun akka nama tokkootti dhugaa ta'uu danda'a yaadu. Kana wal faana yeroo ilaallu biyyi keenya amma Itoophiyaan kiraayisisii garaagaraa keessa kan isheen galtee jirtu akka amma kaasaa turtanii kiraayisisoota jiran kana keessa amma hawaannisi dhoksaadhaan jechuudha. Amma waa'ee koovidiitu haasa'amaa jira malee hawaannis iddoolee baay'eetti miidhaa geessaa jira. Qonna jenneerraa wanti Itoophiyaan uummati biyya kanaa kan irratti dippeend ta'ee jiru. Haa ta'uyyuu malee hawaannis oomisha biyya kana keessa jiru baay'ee isaa gaaga'ama guddaa geessisaa jira waan irratti jechuudha. COVID-19 jira. Sana faana immoo waa'een elekshinii illee biyya kana keessatti jechuudha. Paartilee siyaasaa hordoftoota isaanii gidduutti amma waan guddaa uumeeti kan inni jiru. Waa'een Abbaayii jira. Kun amma wal qabatee jechuudha biyya kana keessatti rakkoo akkamii fida? Waan nama dhibu keessaa hanga seenaa dinagdee biyya kanaa keessatti rakkoo wal xaxaa akkasii wal faana Itoophiyaatti dhufe keessaa kun isa jalqabaa yookaan hangam beekutti wantoota tokko lama sadii jedhanii caqafaman keessaa isa tokkodha. Keessumatti waggaan keessa jirru kun. COVID-19 kun amma erga biyya kana keessatti mul'ate maarchii dhabni ji'a sadii moo afurfaa keessa jira. Amma gara hanga hagayyaatti gaafa deemnu hanga fulbaanaatti gaafa deemnu keez loodiin kana ol ta'uu danda'a. Maaliif guyyaadhaan 150, 160, 190 maga'utti gaheetii jira. Kanaaf amma sadarkaa guddaa ragaa jira jechuudha. Lookdaawunii caalutti deemuu dandeenya. Yeroo itti sooshaal distaansiingii hamaatti deemuu dandeenya. Tajaajiltoota sarviis sektarii amma xixiqqoo sochootu kana gara dhaabuutti yeroo itti deemamu dhufa. Kanaaf rakkoon fuula keenya dura jiru kun
keessumatti dhukkuba kana ittisuudhaaf hojiin hojjetamu daran jabaatee sabni kun uummanni biyya kana harka wal qabatee mootummaaf miti mootummaan dhaabbileen siyaasaa hundumaa harka wal qabatanii akka nama tokkootti dhukkuba kana fuuldura hin dhaabbatan yoo ta'e rakkoo hamaan irraan ga'uu danda'a. Kanatu baannee jirru hawaannisi dhufeeti jira. Rakkoon hawaannisaa kuni already Boorana ga'eera, Gujii darbeera. Mallattoon hawaannisaa tokko tokko Wallagga ammoo darbii Wallagga eessaa dhufee kibbarra ba'ee dhufee Somaaliif daangaa Keeniyaarra ba'ee dhufee hanga gara lixa Itoophiyaa ga'utti ga'aati kan inni jiru. Hawaannisi kun immoo akka hawaannisoota kanaan duraa Itoophiyaan muuxannoo isaa qabdu miti. Waan magariisa jedhame tokko bukkee hin darbu. Daqiiqaa yaraa gidduutti reproduction isaas baay'ee jarjaraadha kan hawaannisa kanaa. Al tokkotti akka inni itti wal horu garmalee saffisaadha tokko. Lammataa reetiin ittiin minaan biqilaa bakkee balleessuu danda'u reetii baay'ee hamaadha. Kanaaf qonna Itoophiyaadhaa biological measures jennuuf chemical measure inni jedhamu kun qophaa'ina guddaadhaan itti hin deemamu taanaan abdii biyya kanaaf wiirtuu dinagdee biyya kanaa inni ta'e qonni hamaa keessa gala. Hawaannisa dhugaamni baay'ee lolaan amma lafa qonnaa baay'ee sigigeessi balleessaa rakaa kibba Itoophiyaadhaa yoo dhatte maatii baay'een gandinni hawaalee jira amma lolaan kun. Kana jechuun bokkaa rooba dhufaa jiru wajjin wal qabatee qisaasa manni qonnaa irrattis daldala irrattis fidaa jiru baay'ee hamaadha jechuudha. Egaan itti fufee kan dhufaa jiru filannoon bara hin geggeeffama jedhamee yaadame haa darbu moo hin darbuudha. Inni kun immoo tokkummaa waliigaluu yaada walii wajjin ta'anii COVID-19 ta'e sigaga lafaa kanas ta'e hawaannisa kana faccisuu irratti qaawwaa guddaa uumaa jechaadha. Waggaa 20 waggaa 10 irraa fi waggaa 15 irraa akka turetti filannoo yaaduun hin danda'amu. Waggaa 15 irraa mootummaan biyya bulchu yoo warra amansiisaa ta'e dabarsuu danda'a ta'a. Har'a garuu akkasitti miti. Har'a dhaloonni dargaggootaa warra enlightened ta'anidha. Warri hooggantoota paartilee mormituudha yeroo kam caalaa hidda lafarratti naqatanii jabina yeroo isaanitti qabanidha. Itoophiyaan waggaa 10-15-20 har'aa caalaa addunyaatti baay'ee kan siqattedha. Kanaaf akka kanaan duraatti waa'ee filannoo kana maniijii gochuun rakkisaa ta'a. Sababa ta'eef rakkoo hamaadhaaf balaa hamaa fidee dhufuutu jira. Baay'ee COVID-19 dhukkuba hawaasni waliigalaan dhukkuba ofirraa deebifne. Hawaannisa kana balaa uumamaati faalama qilleensaarraan kan ka'e wantoota dhalatanii dhufanidha. Hawaasni keenya wal qabannaan kan ofirraa faccisuu hin danda'amu. Rakkoo garaagaraa illee faccisuu hin danda'amu. Waan akka filannoo kana garuu waan akka hooggansa siyaasaa biyya kanaa garuu seerri feerri biyyaa waanta jedhu waliigaltee dhaabbilee siyaasaa gidduutti hariiroo uumamuun hin ta'u taanaan waa salphaatti maniijii gochuu danda'amu rakkoo isa caalu fidee dhufuu danda'a jechuudha. Isarra dabarree yaaddoo nutti aggaamamaa jirutu jira. Hidha laga Abbayyaa qabeenya biyya keenyaa duguugee fudhatee jira. Birrii biiliyoona hedduu lakkoofsaan Itoophiyaan nu akka lammii biyya kanaatti lakkaa'uuf illee nu suukkanneessutu irratti dhangala'eeti jira. Qalbii hawaasa kanaatu itti dhangala'e. Humna hawaasa kanaatu itti dhangala'e. Tokkummaa hawaasa kanaatu itti dhangala'e. Qabeenya uumamaa hawaasa kanaatu itti dhangala'e. Kanarratti qabeenya qabnu waan qabnu turgufannee hidha caljennee teenyee ilaallu miti. Kanaaf wanti Masrii wajjin deemaa jiru amma bishaan guutuun hin jalqabama isaa wajjin wal qabatee wanti dhufu inni immoo rakkoo amma biyya keessa jiru kanatti akka wanta boba'aa naquutti adeema. Kanaaf egaan Itoophiyaan yeroo kam caalaa daandii qaxxaamuraarra jirti. Itoophiyaan yeroo kam caalaa wal dhaga'uu, wal ta'uu, walii galuu, give and take, negotiated consensusiin hin deemamu taanaan rakkoo hamaatu fuula keenya dura jira. Kanaaf warroonni kun gaafa walitti dabalamanii boiling pointiin gochuu barbaadu jechuudha biyya keenya. Kanaaf rakkoowwan hamaadha. Tokkoon isaa iyyuu jabaadha. Biyya diiguu danda'a. Tokkoon isaa qofaan 3-4 ta'anii gaafa dhufan immoo rakkoo akkamii akka ta'udha. Kana jechuun garuu hin yaaddoofnee sodaannee abdii kutannee teenya jechaa miti. Yoo dhuguma biyya kanaaf dursi kennama ta'e, yoo dhuguma saba kanaaf dursi kennama yoo ta'e, yoo dhuguma fedhii ofii kan dhuunfaaf kan gartuu caalaa tokkummaa saba kanaaf biyya kanaaf dursi kennama yoo ta'e rakkoo kan hundumaatti salphaatti keessa bu'uun hin danda'ama. Ta'uudhaa baannaan garuu
kostiin hin godhu waan guddaa ta'uu danda'a. Kan biraanii biyya kanaa keessatti jechuudha darbee dhaabbileen liqa kennan amma Afrikaan biyyoota Afrikaa irra jireessa isaanii liqaatiin kan isaan jiraatan kun waanuma beekamaadha biyyooti addunyaa sadaffaa keessa jiraatan jechuudha. Kaleessa gabaasi dhiyaate jechuudha amma dhufne istiidiyoo kana galleetti jechuudha biyyoota 77 Afrikaa keessa addunyaa kanarra jiraataniif jechuudha liqarraa akka isaan aragalfatan hamma COVID-19 hamma inni darbutti jechuudha. Itoophiyaan kana keessaatii carraa tokkoffaadha kan isheen argatte jedhamaa jira. Kanaan wal qabatee egaa piroojektootii baay'een biyya kana keessatti hojjetaman Chaayinaadhaan kan hojjetamu akkuma Afrikaatti jechuudha. Irra jireessaan immoo Chaayinaan piroojektii ishee bal'inaan kan isheen keessatti adeemsiftu Itoophiyaadha. Inni kuni piroojektiin hojjetamu kun baay'een isaa liqaadhi. Irraa jalaatiin kan inni kaffalamu kun abdii hin qabaata biyya kanaaf. Baay'ee gaariidha. Egaan yeroo rakkoo hamaa kana keessa wantoonni akkasii immoo good news yookaan yaada gaarii nama biyyas namas gammachiisudha jedheetan yaada. Liqi Itoophiyaadhaa deemee gubbaa ga'eeti jira. Waggoota kurnan darbanitti liqa Itoophiyaa irra jiru akkaataan itti guddachaa dhufe yoo ilaalte growing at a fast rate. Percent kudhan digdamaa miti kan dabalaa jiru double godha triple gochaa kan inni dhufeedha. Yeroo yaadde isaa keessa jirra jechaadha. Kanaaf liqi kun immoo baay'een isaa commercial loanidha. Keessumatti wanti biyya Chaayinaatti dhufe kun commercial loan jechuun high interest rate. Requirement isaas baay'ee stringentidha. Kanaaf Itoophiyaan isa kana kaffaluu keessatti hudhama akkamii keessa akka ture muummeen ministeera yeroo garaagaraatti ibsaa turaniiru gara Chaayinaatti imaluudhaan gara concessional loan yookaan dhallisaa gara xiqqoo gadi bu'aatti akka inni naanna'ullee gochuu irratti hojii guddaan hojjetamee jira. Har'a immoo COVID-19 keessa teenyee COVID-19 rakkoo inni Itoophiyaatti fidu keessaa tokko indebtedness keenya guddata. Qorannoon waldaan hayyoota dinagdee fi misooma Oromiyaa dhiyeenya kana maxxansee rakkoo dinagdee COVID-19 nutti fidu keessaa akka biyyaatti indebtedness keenya guddisa kan jedhudha. Kanaaf tokkoffaa liqisaa dabalaa deema amma kaffaluu hin dandeenyu hanga kaffaluu dadhabneen immoo adabisaa baay'achaati deema liqa kan biraa argachuu irratti carraas jalaa dhumaa liqa kan biraa argachuu miti investmentiin kamuu ati baay'ee idaas irra jira taanaan biyya kana dhufe investiin godhu waan baay'ee wal xaxaa fidee dhufa sababa ta'ee fi liqii kana keessatti warra liqii dhiifamuuf yookaan yeroon isaa dheeratuuf yookaan dhalli isaa gadi bu'uuf ta'uun Itoophiyaadhaa fi abdii guddaa fida abdiin inni fidee dhufu at least maaliidha amma hudhama kana keessa teenyee ofirraa baasuudhaaf hin ciqqabnu jechuudha. Piroojektii harka keenya jirtu raawwachiisuurraa funaannee gara warra abbootii liqii nurraa qabanii kennuutti hin dhandhu jechuudha. Kanaaf hafuura galfannaa guddaadhaa jedhamee fudhachuu hin danda'amu. Kabajamoo daawwattoota keenya qophiin hayyuu dinagdee Dooktar Guutuu Teessoo wajjin taasisaa jirru akkuma itti dhufeetti jira. Ammallee turtiin keessan nu faana ta'u. Inni kan biraani yeroo addunyaan weerara akkasii keessa galtee jirtu kana keessatti jechuudha. Hayyooti tokko tokko kan isaan kaasanii baankii addunyaa kana keessa birriin hin sochoone jechuudha. Doolaara tiriliyoona hedduu kan ta'e baankii addunyaa kana keessa akka inni jiru kan dubbatan hin jiraatu. Yeroo akkas addunyaan muddama kana keessa galtee jirtutti birriin kun dandamachiisuu hin danda'u laata? Hin danda'as hin danda'us. Fakkeenyaaf baankii idil addunyaa keessa World Bank jennu kana keessa gafuudhamee biiliyoonii hedduutu Itoophiyaadhaaf liqeeffame haa jennu. Liqa tolamni kan inni dhufu tokko maal goonatti social distancing irra jira. Stay at home irra jira. Business slow down ta'eeti jira. Namni yoo fuudhee maallaqa sii kenne maal goota? Fakkeenyaaf ati warshaa tokko qabdaa hin oomishtaa biyya alaatti argita. Oomisha kee namni sirraa fudhatu hin jiru hojjetoonni kee fayyaa isaaniif yaadda'u sababateef warshaa kee galanii hin hojjetanii liqa ammatti barbaaddu caalaa harka 10 dabalee yoon sii kenne liqi sun maal si fayyada? Liqi kan inni fayyaduu danda'u business atmosphere, industrial transition, agricultural operation kun sadarkaa barbaadetti socho'aa jira yoo ta'e gaafa dhufu hojii guddaa hojjechuu danda'a jechaadha. Biyyoota keessumatti COVID-19 to'atanii
fayyaduu danda'a. Amma gara hojiitti galu saabateef industirii isaanii cufame gara banuutti geessu saabateef amma rakkoon isaa rakkoo kapitaalaa ta'uu mala. Rakkoo maallaqaa ta'uu mala. Isaaniin dafanii gara hojiitti galchuu keessatti faayidaa guddaa qabaachuu danda'a. Haa ta'uti garuu biyya akka keenyaa kanaaf pirojektoota bu'uura misoomaa ta'aniif baay'ee nu gargaaruu danda'a. Daandii ta'uu danda'a, humna anniisaa keenya ittiin raawwachiisuu ta'uu danda'a, buufata fayyaaf manneen barnootaa ittiin babal'isuu danda'a. Warra kanaaf hojii guddaaf bu'aa guddaa fidee dhufuu danda'a ta'a. Haa ta'uti garuu warshaalee investimentii industiriiwwan biyya keessa jiran sosochoosuu kana keessatti hamma dhukkubi kun tasgabbaa'ee oomishi keenya kun gabaa biyya alaa argatee sochiitti nu galchuutti yoo dhufe idaa isaatu caalaa dabalaa diima malee faayidaansaa agas mara ta'e natti mul'atu. Akkas jechuun garuu liqiin kun nu fayyadu jechuu miti. Hudhaa guddaa keessa jira. Madda miindaa kaffaluun iyyuu yeroo itti yaaddessutti deemaati jira. Pirojektoonni harka keenya keessa jiran raawwachiisuudhaaf harki yerootti nu gabaabbatetu jira. Warra kana dafanii raawwachiisuudhaaf faayidaa guddaa fideetti dhufa. Erga wantoota kana raawwannee booda oomishatti erga gallee booda hangamitti isa jedhudha. Egaan liqa tola miti. Dhala qabaa adabbii mataa isaatii qaba. Liqa deebisuu dadhabuun addunyaa irratti immoo balaan isitti fidee dhufu baay'ee gadheedha. Credit ratingin baay'ee al tokko gadi bu'eeti jennaan foreign direct investment in biyya kee hin dhufu liqa kan biraa hin argattu adabbiin yookaan qoqqobbiin sirra dhufullee wantoota baay'ee ta'uu danda'a. Kanaaf ija sanaan ilaalamuunsaa baay'ee barbaachisaadha. Ameerikaan zeeroo intrestiidhaan abbootii qabeenyaatiin maallaqa fudhaa jetti. Eenyuyyuu fudhachuuf fedhii hin qabu. Gara negative interest rateetti deemuuf jedhu ammas eenyuyyuu fudhatu. Prioritiin dhala namaa of eeguu of fayyisuuf of baraaruu saabateef kanaaf ija akkasiitiinis ilaaluun hin danda'ama isa jedhuuf. Gara biyya keenyaatti as deebinaa waqtiin kun waqtii gannaati. Yeroo itti qotee bulaan maasii isaa yookaas immoo ooyiruu isaa qotatu hojjetatudha. Biyya keenya keessatti immoo qotee bulaan akka amaleeffateef akka baratametti jechuudha waloodhaan yookaas immoo daboodhaan kan inni hojii hojjetu. Dinagdeen biyya keenya irra caalaan immoo qonna irratti kan bu'uureffatedha jechaa jirra. Yeroo itti industiriin magaalaa small scale industry business warri ta'an kun yeroo isaaniitti hojii dhaabanii jiranitti silaa qonna irratti baay'ee xiyyeeffannoodhaan kan hojjetamuun irra ture. Amma garuu yeroo itti koovidiin kun jirutti jechuudha hanga baadiyyaatti illee koovidiin hin deemu jennee wanta wabii hin qabnu. Sa'aatii kana keessatti jechuudha qotee bulaan walitti dhufee hojii kan hojjenneef social distance yookaas immoo gargar fageenya hawaasummaatu jira. Maaskii kaawwadhaa hojjedhaa jechuutu jira. Qotee bulaan immoo kana bareera. Qofaa isaatu hin taane waliin ta'eeti kan inni hojii isaa hojjetu. Isa kanaaf maaltu godhamuutu irra jiraata? Eegaan sila akkuma dubbanne COVID-19 keessatti qonni biyya keenya kan inni saaxilamuuf deemu marsaa qonnaa isa bara kanaati jechaadha. Isa waggaa darbeera jechaadha. Amma gaan COVID-19 ummanni keenya wal ta'ee lafa qonnaa dhaquusaa qofaayyuu miti. Hidhata gabaa baay'ee jalaa jeeqaati jira. Ummanni keenya xaa'oo barbaada. Xaa'oon yeroodhaan biyya alaatii bitamee dhufee gatii qotee bulaan keenya danda'uun dhiyaachuufiin hangam sululaa deemaa jira isa jedhudha. Keemikaalii baay'eetu barbaachisa. Kan aramaadha, kan ilbiisatti irraa bal'isan baay'ee kun har'a ibsa jira. Qonni geejiba guddaa barbaada jechuun hin fe'ama sababa ta'ee fi waan ittiin fe'amu baay'ee transportation system guddaadha kan inni barbaadu. Sanyiin iddoo tokkotu bitamee dhufee sanyii filatamaan fe'amee dhaqeetu raabsama. Kun hundumti isaayyuu qonna irratti dhiibbaa hamaa uumuu danda'a. Mallattoon isaa tokko tokkos mul'achaati jira. Ministeerri qonnaa kana irratti hojjechaa akka jiru dhiyeenya kana miidiyaa irratti waan dhaga'een qaba. Haa ta'uti garuu rakkoo COVID-19 kana wajjin wal qabatee akka kanaan dura sululaadhaan hojjechuun danqaa ta'uu danda'a kun tokko. Yeroo aktuaalii qonnaatti galamu kan ammoo akkamittitu hojiin kun keessa ba'amaadha. Hojiin qonna biyya keenya makkanaayis dibni baay'insa humna namaan qotamu, harkaan qotamu. Haramaan isaa harkaan, babbaqaan isaa harkaan, sirbisiisaa kan jedhamtu jira inni harkaan. Oomisha kana alaa galchuun, falfaluun, tuulanii kaa'uun, baatanii kun hundumtuu humna namaa baay'eetiin hojjetama. Buna lagaa gaafa fe'an nama 30 dhaqee buna funaanee yookaan harreetti yookaan ofiisaatii mataatti baatee fideeti kan inni galchu. Maaliif daandiin lafa keenyaas geejibaa fi kan rakkisaa ta'eetu jira. Kanaaf egaan COVID-19 kun keessumatti physical distance inni barbaachisuuf amaleeffannaan qonnaa keenya rakkoo hamaa keessa galaatii jira. Egaan kanaafuu maal godhamuutu irra jira inni jedhu inni tokkoffaan qotee bulaa keenyaan mana stay at home yookaan mana taa'aa gaafa jennu
Qote bulaadhaaf konsepchuwaalii maaliidha inni kun ni jedhu beekamuu danda'u irra jira. Qote bulaan mana sagalee cufatee ta'a jechuun gadi baatee hin qotin jechuudha. Gadi bahee hin qonne taanaan qote bulaa duwwaa fituun ta'in warra magaalaa jiraatan hundumaafis maddi jireenyaa yookaan qaala'insi jireenyaa hamaa ta'uu danda'a. Kanaaf qote bulaa keenyaaf qonna kee keessa taa'ee achuma suuqii achuma aramii ganda gara ganda tokkootti mana nama tokko gara mana nama tokkootti qonna nama tokko keessa gara qonna kan biraa hin naqini qonna kee keessa taa'ee ta'utu irra jira kun tokko. Lammata ogeeyyiin extensionii keenya baadiyyaa hundumaa keessa jiran qote bulaan kun akkamittiinitu walirraa fagaatee walii wajjin haramuu danda'a. Akkamittiitu walirraa fagaatee oomisha kana gaafa inni ga'u galchachuu danda'a jedhu irratti barsiisa kennuufiin gorsa kennuufiin qajeelfama kennuuf to'achuun baay'ee barbaachisaa yeroo itti ta'utti deemaati jira. Akkasumas qonni kun gaafa alaa galu vaayirasii COVID-19 akka inni hin faalamneef eegamuu danda'u ture jira. Guyyoota baay'ee turaa jedhameera. Waan diilallaarra, waan sibiilaarra, waan akka midhaanii kana guyyoota baay'ee ture. Kanaaf oomishuma kanarratti illee COVID-19 kun vaayirasiin kun achirratti bu'ee akka inni hawaasa ganda isa gabaa keessa bitatu hin faalleef barumsa kennuufiin qajeelfama kennuufiin qotee bulaa keenya barbaachisuun baay'ee barbaachisaa ta'a jechaadha. Egaan qonni kun at any cost waggaa kana akka inni rakkoo keessa hin galle akka inni hin qisaasamnee fi kallattii hundumaatiin irratti hojjetamuun baay'ee barbaachisaadha. Ulfaadha Dooktar gara waa'ee mana barumsaatti isin dabarsa. Yeroo ammaa kana yuunivarsiitiiwwan Itoophiyaa keessa jiraatan 45 ol kan ta'an utoo kolleejjiiwwan private higher education utuu hin dabalatin jechuudha. Biyya kana keessa yuunivarsiitii mootummaa qofti jechuudha 45 ol ta'an jechuudha barataa gara maatiitti deebisaniiti kan isaan galchanii jiranii. Barataan kun irra jireessi isaa jechuudha 100,000 kan lakkaa'amudha barataan amma gara maatiitti galee jiru. Isaan kuni maatiitti yeroo galanii wanti hojjetan baay'ee jiraachuu dhiisuu danda'a. Maatiin jireenyi isaa dinagdeen isaa akka duraa socho'aa jiru. Warri baadiyyaatti galan maatii gargaaruu danda'u. Irra jireessi isaa garuu warri magaalaawwan xixiqqoos ta'e gurguddaa keessa jiraatanii yeroo ammaa kana jechuudha hojii dhabaa ta'anii yookaan isaan employment warra ta'anidha jechuudha. Jarreen kuni irra jireessaan barataan umurii isaa kan dabarsu yuunivarsiitii keessattidha. 80 ol jechuudha. Waqtii isaa mere yookaan ganna ta'ee duwwaa mana tura barataan jechuudha. Isaan kana irra 80 mootummaatu gargaara barattoota kana yookaan dargaggoota jechuudha. Inni kun maatiif hammam yaaddoodha. Barataan kun irra jireessaa maatii bira gaafa jiraatu wanti nyaatamu, wanti uffatamu, wanti baay'eensaa yeroo itti maatiin immoo hojii hin qabne kana keessa maatiidhaaf hammam yaaddoo ta'an kun. Dinagdeedhaan yookaan waan barataan kun nyaatee dhuguun agas mara maatiin hin miidhamu. Garuu maatiin kan miidhu kallattii biraadha jedheetan yaada. Sababi isaa maatii tokko keessa nama tokkotu mana barumsaaf dhaqa yookaan nama lama barumsaaf dhaqa. Biddeen manaa toshitu namni tokkotti dabalameef agas mara kostii hin godhu. Nama 6 keessaa namni 7ffaan saaba dhufee fi miidhaa garuu baay'eedhuma dinagdee maatii sanaa garmalee qormaata keessa galcha jedhee yaadu. Kan biroo immoo yeroo inni yuunivarsiitii dhaqu geejjiba kennaniif ergu. Isumatu gara nyaataatti jijjiirama ta'a. Achitti immoo maallaqatti ergaa oolu safoota koppii kanaaf inni bakka wal buusuu danda'a. Haa ta'uutii garuu barataan kun mana jira jechuun hojii malee mana ta'a jechuun kiraayisisii baay'eedha kan inni fidee jiru. Tokkoffaa kiraayisisiin fidee dhufu keessaa education barnoota biyya kana yookaan literacy biyya kana sadarkaa ol dudduubatti deebisa. Barana yuunivarsiitiin eebbisiisuu hidheera digirii jalqabaa. Kun qisaasama hamaadha. Manni barumsaa keejiidha kaasee hanga kutaa 12tti jiru barana tootaalii dhaabateeti jira. Keessumatti magaalaa akka Finfinnee kana keessa karaa teknooloojiitiin ijoollee barsiisuuf gargaaruutu jira malee magaalaa Finfinnee gadi baanaan teknooloojiin isaas dandeettiin isaas infraastiraakchariin isaas hin jiru. Kanaaf litirasii irratti dhiibbaan ni fidu baay'ee hamaadha. Ijoolleen ji'a 3 mana turtee jennaan aabaa caadaa irraanfachuu dandeessi baay'isee wayii. Argaati jirra mana keenya keessatti. Ji'uma 3 kana keessatti dubbisuu mana dadhabanitti gaaniiru ijoolleen. Kun baay'ee qisaasa hamaa fidaa jira. Kan biroon social crisis baay'ee fidee dhufa. Dargaggeessi tokko gaafa mana oolu abdii kutannaa dhufa. An gatiin koo maal jechuutu dhufa. Araada garagaraaf saaxilamuutu dhufa.
maatii jeequu, safara jeequu, of jeequu baay'eedha kan inni fidee dhufu. Moral crisis inni itti fidee dhufu, social crisis inni itti maatii keessatti fidee dhufu waa'ee haaraa miti. Namni hojii dhiisee ji'a lama mana taa'ee haa ilaalu. Namni sila hojii qabu tokko. Hamma of ajjeesanitti yeroo inni itti nama ga'utu jira maaliif mental crisis guddaa dhufu. Fakkeenyuma tokkoon sii kennan. Ji'a lamaaf walakkaa mana taa'ee mucaan kun hangafaa kutaa 4 barata. Kufatee nama yaalaatti geessine mucaa waggaa 10 mana keessa ofii gaa'ol. Maallaan jedha hakiimiin mana taa'uu isaatu stressii hamaatti fidaa jira. Ijoollee baay'eetu guyyaa guyyaatti na bira dhufan keessa loodii guddaadha jedhe. Kun egaa mucaa waggaa 10ti. Yoo taphachiiftes yoo gafuutes waan baay'ee irraanfachiisu meeshaatti mana keessa taphatan yoo ilaalte irraanfachiisuu dandeessa. Nama yuunivarsiitii ga'e tokko eebbifamuudhaaf nama ji'i ja'aafiif tokko waggaa tokko dudduubatti gaafa deebiftu maatiitti gaafa galchitu maal akka inni moral crisis inni itti fidee dhufaa jiru akka kallattii sanaan yaadu ture jiraadha. Manni barumsaa kun cufuu malee investimentii guddaa gaggeessaa jira mootummaan barsiisaadhaaf kaffalamaadhuma jira. Hojjetaa yuunivarsiitii keessa jiruuf hojjetaa haayiskuulii mootummaa keessa jiruuf maal kaffaltii guddaatu kaffalamaafii jira. Payment with no service jechuudha. Labor productivity jedhama dinagdeedhaan ani maal oomisheetan naaf ba'aa jira jechuudha. Naaf kaffalamaa jira. Kanaaf productivity per person kan jennu kun yuunivarsiitii hundumaa keessatti gara zeerootti gadi bu'aati jira jechaadha. High school keessatti manneen barumsaa meeqatu jira. Mootummaa naannoo Oromiyaa duwwaa fudhannee yoo ilaalle mana barumsaa sadarkaa lammaffaa mana barumsaa sadarkaa tokkoffaa meeqatu jira. Barsiisaa meeqatu jira. Waardiyyaa isaa manni barumsaa tokko keessa hojjetaa meeqatu jira. Isa kan hundumaaf mootummaan kaffalaati jira. Kiraayisiin meeqa mootummaa irra ba'e gara dhuunfaatti dhaqi. Kolleejonni dhuunfaa kun gamoo kana kireeffataniiti kan isaan jiran. Barsiisaadha kaffalaa jiru. Baratanii barsiisanii garuu argachaa hin jiran. Kiraayii manaan kaffalu, kan boba'aan kan ibsaan kaffalu, kan bishaaniin kaffalu, kan barsiisaan kaffalu galii garuu waa tokkoon qaban. Kanaaf kisaaraa inni fidaa jiru warra keejii mana barumsaa keejii qaban warra mana barumsaa sadarkaa tokkoffaa sadarkaa lammaffaa qaban kisaaraa isaan har'a keessa jiran baay'ee hamaadhaaf baay'ee gadi fagoo keessa jiru. Kanaaf wanti mana barumsaa kanaa wajjin wal qabatee jiru. By the way, service sector keessa galii guddaan kan irraa argamu tokko barnoota. Kan GDP keenyaaf gumaacha guddaa godhu keessa education serviceedha. Kanatu har'a dinagdee nama dhuunfaati kaasee hamma dinagdee biyyaatti qisaasama hamaadha kan inni geessisaa jirus geessisus. Kana gochuudhaaf amma gamma barataan amma social crisis keessa jira, mental crisis jiraachuu danda'a, xiinsammuu isaa miidhameera ta'uu danda'a. Kan irraanfachiisuudhaaf yookaas immoo barataa kana sammuu isaa eeguudhaaf wanti barataa kana biizii gochuu qabu naannoo isaatti akka mootummaatti maaltu eegama mootummaa maal gochuu qaba barataan mana jiru kun maal gochuutu sarara jiraata. Agartee silaa amma gaa yeroo akkasii keessaa sistemii jabaan yeroo akkasiitti kan inni nu barbaachisu. Mana taa'ee bara tokko kan jenneef teknooloojiin isaan jiru. Fakkeessuun hin danda'ama. Yuunivarsiitii baay'ee gaafanneerraa interview goonee ilaalleerraa warra maastarsii dhufanii reejistarii gochuu dhibbaa meeqaan warri digirii lammaffaaf digirii sadaffaa baratan. Kanaaf teknooloojiin manatti barsiisuun hagas mana rakkisaadha. Maaliif namni beegii dhaabee Aksum Yuunivarsiitii jiru tokko Aksum Yuunivarsiitii beegii ta'e onlaayinii baratee qormaata fudhatachuun nama yaaddisa. Teknooloojii isaatu hin jiru. Biyya alaatti garuu barachaa jiru teknooloojiidhaan. Kanaaf teknooloojii kana jabaatee barsiisuun rakkisaa ta'uu mala sabaatiif maal gochuutu danda'ama. Tokkoffaan hojii volontarizimii akkamittiin dargaggoota kan hojjechiisuu dandeenya. Biqilaa dhaabuun jedhamu kun jira. Tajaajila hawaasummaa garaagaraa kennu jira. Qonnaan bulaa kana gargaaru jira. Barsiisuu leenjisuu ta'uu danda'a. Physical distance barbaachisuu eegamuudhaan dargaggoonni kun gara sanatti akka isaan bobba'anii godhan gochuu jira. Kan biroo hojii harkaa uumuu danda'a dargaggeessi kun. Dargaggeessi kun jechuun innoveeteriidha. Waa uumee hojjechuu danda'a. Kanaaf leenjiin naannootti kennamee fi entrepreneurship skilliin naannootti kennamee fi yoo jedhee hanga mana barumsaatti deebi'utti hojii ittiin hawaasa gargaaru, hojii ittiin maatii gargaaru, hojii ittiin madda galiillee uumu hojjechuu danda'a. Isa duwwaa miti. Rakkoowwan akka hawaannisaa nutti dhufaa jiran kana keessa kan ittiin ofirraa deebisan tokko humna namaatiin. Humna raayyaa ta'uu danda'a jechaadha dargaggoon kun kanarree ofirraa deebi'uudhaaf. Hojii misoomaa kan daandii kan waan baay'eetu hojjetamuu danda'a. Inni kun gaa maal barbaada? System structure dite jabaate ummannis
mootummaanis kan wal jaallatu, kan wal simatu, kan wal dhaga'u, kan wal duukaa luuca'utu ta'eeti hojii baay'eetiin hojjechuu danda'ama. An gaafan first degree baradhu gaafan biyyatti gale ji'a 2 barsiisaan ture. Hanga tokko at least namni naannoo bulchu nama baay'ee jaallannu walitti siqannu saabatee fi barsiisaati ture. Haala amma keessatti biyya keenya keessa jiru kana keessatti waan akkasii irratti bobbaasuun hagam mara danda'ama isa jedhudha. Sistemii qabaachuun humna dargaggeessi kun waa baay'ee ittiin hojjechuu danda'ama. Gaara ittiin diiguutu danda'ama baay'isee. Magariisa ittiin gochuutu danda'ama. Garuu haala kana simatu yoo qophaa'inni isaa hin jiru ta'e gochuun rakkisaa ta'uu mala. Ulfaadha marii keenya gara xumuraatti hin fida. Gara xumuraatti waan ani isiniif kaasuu barbaadu amma COVID-19 addunyaa kana guutummaatti muddee hudhee qabeeti kan inni jiru. Akka fakkeenyaatti second world war irratti jechuudha. Yeroo sana keessa Ameerikaanii yeroo itti dinagdeen ishee dho'ee addunyaa irratti mul'ate addunyaa kana irratti giiftii addunyaa kanaa ta'uu kan isheen dandeesse especially yeroo second world war yookaan waraana addunyaa lammaffaati jedha seenaan yeroo dubbatu. Haala amma deemaa jiru kanaan yeroo itti weerarri uumamaa kun immoo jechuudha COVID-19 kun yeroo itti addunyaa tuqee jiru kana keessa yeroo addunyaan dinagdeen ishee kufee jiru kana keessa addunyaa irratti biyyi haaraa taate ba'uu dandeessu jirti. Amma fakkeenyaaf yoo fudhannee ilaalle guyyaa tokko keessatti illee haalli dinagdee jechuudha jijjiirama guddaa fiduu danda'a. Hojiimti guyyaa tokko keessatti hojjetamu jechuudha. Amaazonii yeroo tokko jechuudha Biil Geetiin caalee sa'aatii muraasaaf jechuudha yeroo itti addunyaa kana irratti Biil Geetiin caalee tureera. Sa'aatii muraasa duwwaadhaaf jechuudha. Amma immoo ji'oota dheeraadhaa fi addunyaan kun amma stay home keessa jirti jechuudha. Rukutamteeti kana isheen jirtu weerara kanaatiin jechuudha. Biyyi akka kana addunyaa kana irratti ba'uudhaa fi carraa qabdu jirti. Biyya kamtu waan akkasiitiif carraa qaba inni jedhu yaaduun rakkisaa ta'uu danda'a. Biyyatti kanaaf garuu carraa wayii fideen dhufa taasila isa jedhuun waa tokko yaada eeruu barbaade. Agartee biyyoota Awurooppaa kana, biyyoota akka Ameerikaa kana, biyyoota akka Far East, warra akka Japan, warra akka Chaayinaa fi Saawus Kooriyaa kana dinagdeedhaan addunyaa irratti gara mataatti akka isaan ol ba'an kan isaan godhe rakkoodha. Rakkoon akkati qaawwaa barbaaddu si godha. Akkati baay'ee innoveetiivii taatu si godha. Akkati way out barbaaddu si godha. COVID-19 namoonni baay'een addunyaa kana jijjiiran warra manatti cufamee galanii ta'anii quality thinking yaada baay'ee calalaa ta'e yaadanii yaada haaraadhaan fudhatanii ba'anidha. Carraa akkasii nu fidee dhufuu danda'a. Fakkeenyaaf Itoophiyaadhaaf wanti kun silaa biyya kana keessa nagaan jiraate. Silaa biyya kana keessa tasgabbii amansiisaan jiraate. Sabaaf sablammii gidduu tokkummaaf jaalalli guddaan jiraate. Itoophiyaa mataa Afrikaa godhee ba'uu danda'a jedheen yaada. Attamitti. Oomishawwan Itoophiyaa keessatti oomishaman qonna kana fudhattee yoo ilaalte Yugaandaa fudhadhu, Keeniyaa fudhadhu, Ruwaandaa, Tanzanii biyyoota East Afrikaa kana keessa jiranii nyaati isaanii baay'ee inni meeniin boqqolloodha. West Beltiin Itoophiyaadha maize productionidha. Gujjamiin yoo fudhatte, Wallagga yoo fudhatte, Ilubaaborii yoo fudhatte, Beenishaangulii yoo fudhatte, Gambeelallee yoo fudhatte, maize beltiin asambuudha kaate. Quality meezii processii godhanii yeroo itti namni mana ta'aa jiru kana gaanfa Afrikaatiif dhiyeessuun hin danda'amu. Isa duwwaa miti. Wantoonni rakkisaa ta'an qoricha beeladaati. Biyyoonni East Afrikaa keessa jiran qoricha beeladaa kan isaan fudhatan biyya akka Itoophiyaati. Silaa kanarratti investii goone yeroo isaan itti Chaayinaa irraa bitachuuf dadhaban, yeroo isaan itti biyya Hindiitii galchuuf dadhaban kana Itoophiyaadhaaf carraa gabaa guddaadha fidee kan inni dhufu. Hidha laga Abbayyaatti jira. Irratti xiyyeeffatamee investmentiin jiru gara hidha laga Abbayyaa kanatti yoo godhame hidhi laga Abbayyaa kun dinagdee biyya keenyaa harka 3-4 triple gochuu danda'a. Ittiin qonna, ittiin itu rural transformation fi jijjiirama baadiyyaa kanatti hin finne boba'aa clean energy ittiin biyya alaatti gurgurree isa humna anniisaa gurguruu duwwaa miti. Sababa humna anniisaa qulqulluu gurguruuf addunyaan nu kaffala. Humna industiriitti ce'uu keenyaaf bu'uura isa ta'e galmaan ga'an. Carraa kara industiriitti ittiin ceenu guddaa nu fidee dhufuu danda'adha. Fakkeenyaaf gabaa oomisha baay'ee biyya alaatti kan galchinutu jira. Akka isa bakka buufnu biyya alaatti galchuu dadhabneerra lookdaawuniitti addunyaarra jira.
ofii keenyaan akka of danda'annuu fi akka waan baay'ee innoveetii godhu godha. Fakkeenyaaf fees maaskii isa jedhan kana isaa bitaa turre. Chaayinaa irraa bitaa turre bini har'a garuu biyyatti oomishuu hin danda'amu. Akka inni danda'amu argisiifamee jira jechuudha. Rakkootu gara sanatti huccuudhuma mana keessa jiru waanuma naannoo jiru akka hojjennu kan nu godhe. Sanitaayizariin biyya alaatii gala ture. Oomishuun danda'ameera. Oomishuu miti yoo barbaachisaa ta'e yuunivarsiitii keessatti waan oomishamutti ga'e warshaattuu miti. Hin danda'ama jechaadha. Nyaata dibata nyaataa isaa galchina. Biyya alaatii galchina. Saliixiin eessaa oomishama? Kuduraaf mudurree eessaa oomishama? Nuugiin eessaa ba'a? Yoo gadi teenyee of danda'u nurra jira jennee akka biyyaatti murteessin biyya oomisha of mataa isheen of dandeessu duwwaatu hin ta'in gabaa Afrikaatii fi kan dhiyeessitu gochuun hin danda'ama jechaadha. Kanaaf dhiibbaan nutti dhufe kun haalli mijataa wayii biyya keessa utuu jiraate ija uummataa banee ija abbootii qabeenyaa banee carraatti jijjiiruun hunuma danda'ama ture. Gaafa sana sila industiriitti ceena isa jenni akka guddinni industirii keenyaa tarsiimoon samaayidha yookaan export oriented taanaan side by side immoo import substitute taanaa jenna. Gara sanatti fuuli akka ceenuuf illee carraa guddaa nuuf fidee dhufa ture. Ulfaadhaa Dooktar baay'ee isin galateeffannaa as istiidiyoo keenyatti argamtanii yaadaaf dhaamsaa mariin wajjin taasiftaniif maqaa daawwattoota IBT'n guddifnee isin galateeffannaa. Ulfaadhaa yeroo kan biraa maree kan biraatiin akka wal arginu abdii guddaan qaba. Galatooma. Galatooma sinis. Daawwattoota keenya turtiin hayyuu dinagdee fi pirezidaantii waldaa hayyoota dinagdee Oromiyaa Dooktar Guutuu Teessoo wajjin taasifne kan hangammaatti isin daawwachiifnedhaan wajjin turuu keessaniif baay'ifnee guddifnee isin galateeffannaa. Qopheessee kan isin biraan gahan Daani'el Tasfaayitii akkasumas ogeessii kaameraa kootii Seenaa Lammiiti. Galatooma yeroo gaarii.